Har'a pilaastorii itti banachuu dandeessan jechaadha. Isinii qabadhee dhufeera. Kanaafuu na faana tura. Mana kana fooloo koppiliinkii gochuu akka hin daganne jechaadha. Laayik godhaa manni mana barnootaa waan ta'eef guyyaa tokkoof jechaadha. Pilaastorii keessan banachuudhaaf aappii pilaastorii jedhu keessa jechaadha. Yeroo tokkoof garseenuu murteessaa ta'a jechaadha. Pilaastorii mobaayila namuurra ni jira jechaadha. Fooloo godhadhaa isiniin jedha. Pilaastorii keessa gaafa seentan bifa kanaan isiniif dhufa. Saayin giha jedhu jechaadha. Argaa jirtu ta'e gattunnaa gaafa tunne bifa kanaan fida jechaadha. As keessaa iimeeyil Awurooppii jedha. Iimeeyila duraan qabdanu itti barreessi jedha. Gara gadiitti kaarent akkaawunti kan jedhu jechaadha. Yeroo tokkoof kan keessaa filattu foormii salfi kan jedhu yeroo tokko gaddaana gara fuula duraatti nu dabarsee jira. Sana booda first name jedha. Sarneem maqaa abbaa fi maqaa keessan isin gaafata jechaadha. Ani maquma fakkeenyaaf yoo barreesse gara gadii kanatti nekistii dha'ee aannu dabarsee jira. Dayii manzii yeer waggaa jechaadha. Kuni dayiidha. Manzii yeer bara guyyaa dhalattanii ji'a keessa dhalattan bara keessa dhalattan isin gaafata keessatti jechaadha. Itti barreessitanii viidiyoo isaa kutaa lammaffaadhaan yoo walitti deebine malee jabaadha dheeraa waan ta'eef tiiktookii irratti hin deemu. As keessatti jechaadha itti guuttattanii akkasitti. Kudha sagal sagaltamii lama godhee jira bara dhaloota. Kan durii kan jedhu jechaadha. Kana keessaa aaneen meelii irra hiiwwannaa dhiira argama taane akkuma qabu. Meel dhiira jechuudha. Shabakaan biraa malee kan hiikama. San booda wanti next sana keessaa kafeetanitti jechaadha. Dha'uu dandeessanii bifa kanaan inni dhufe. Tun iimeeliidhaan dhoksa waan ta'eef san booda gargaaranti next godha. Paaswoordii mataa keessanii jechaadha. Wajjin jirtanii lakkoofsaan asitti lakkoofsa akka inni fudhatu gochuun barbaachisaadha. Lakkoofsa jechaadha. Dijiitii meeqaa ol akka inni hin jiru barbaadanii wal makaa ta'uu qaba jechaadha. Wal qayyartanii lakkoofsa taraa tokko immoo qubee gurguddaadhaanis waan hin daganne paaswoordii hin daganne jechaadha. Itti naquu murteessaadha. Paaswoordii fakkeenyaaf Oromiyaa jedheen waa hedduu kaa'ee tokko lama sadii jedhee itti barreessa jechaadha. Gara gadiitti shawuu paaswoordii kan jedhu jechaadha. Akka inni filatuuf.
booda gargariinatti jechaadha raayitii sana harraa kaafnee kaaneeti nekistii goone bifa kanaan nu fide jechaadha. Wal taa'uudhaanii yes I am ka jedhu dhiisanii speaking kan jettu yeroo laatanii bifa kanaan nu jechaadha. Agree your accounting on jedha isin gaafataadha jechaadha. San booda gargariinatti nekistii agartu hidhaatanii wal taa'uudhaanii I am agree ka jettu jechaadha yeroo tokko. I agree kadhaatu. San booda bifa kanaan fida kanaaf beeka itti hidhanii tiraayittu argattu waan magariisa kana jechaadha keessatti. Diivaayizii kana gubbaa irratti jechaadha warreen aappii keessan gosa dideedha. Bifa kanaan banameedha jechaadha akkaataa warra aappii isinii buusuu didee wal qabadee walitti deebinaa nagaan naa tura.